الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحاقة. رب سبحانه وتعالى nama kaafira kan galmee isaa kitaaba isaa bitaan kenname akka inni gaabbee waywaatu warwaatu irraa hime. Sheenaa osoo galmee tiyyallee arguu baadhee, akkasumallee ammoo osoo du'ee achumaan hafee, har'a kun homaa qabeenyi kiyyallee homaa naan goone, taayitaan tiyya homaa naan goone jedhee, Rabbii nama san qabaa fuudhaati harka isaa mormatti hidhaa, ibidda seensisaa jedhe. Akkasumallee ammoo shiboo yookaan shanshalata dhundhuma 70n hidhaa jedhe Rabbi. Maaliif sababaan akkana godheef? Innahu, inni kaana ta'e, addunyaa keessatti kaana ta'e, laa yu'minu, ka hin amanne, billaahi alcaziim, Rabbii guddatti. Akkasumallee walaa yaxuddu, hin kakaasu, calaa طacaami ilmiskiin, calaa ixcaami ilmiskiin, hiyyeessa nyaachisuu irratti. Addunyaa gubbatti akkas ture. Walaa yaxuddu jechuun walaa yaxuthu jechuu, hin kakaasu lubbuu isaatiif, maatii isaallee, namoota biraallee hin kakaasu. Calaa طacaami ilmiskiin, calaa طacaami, nyaachisuu, almiskiini, hiyyeessaati irratti. Duuba falaysa, hin taane, lahu, isaaf, namicha kaafiranaaf hin taane jechu. Falaysa, hin taane, lahu, isaaf, alyawma, ardha, guyyaa qiyaamaa kardhaa kana jechu. Falaysa, hin taane, lahu, isaaf, alyawma, ardha, haahunaa, asitti, bakkee qormaataa kanatti, hamiimun qariibun jechuu, kalaawan namni isatti kalaahu, firri isaa ka kalaawu qofaa miti, isa gargaaru hin jiru jecha, ka waan kana jalaa isa baasu hin jiru. Falaysa, hin taane, lahu, isaaf, namicha kaafiraa kan galmee isaa bitaan kenname saniif, alyawma, ardhan tana, guyyaa qiyaamaa baane, haahunaa, asitti, fi haadha almakaan, bakkee kanatti, hamiimun, aanan, hamiimun, firri yookaan ammoo hiriyaan jaalalloon itti kalaahu isaaf hin jiru, ka dandaheellee waa isaa godhu waa takka uma. Subhaanallah. Akkasumallee walaa xacaamun, sooranni isaaf hin jiru, walaa xacaamun, nyaanni isaaf hin taane, illaa, malee, min ghisliinin, malaa irraa malee, eelaa yookaa malaa warra ibiddaa malee. Ghisliin wanni jedhamu maa yasiilu, waan dhangala'u, waan yaa'u, min ahli naari, warra ibiddaatirraa, min assadiidi, eelaa yookaa mala'aa, fi waddami, dhiigarra. Wa ibiddi kun warra ibiddaa kana gubee. Shamanii malaan irraa yaati, dhiigi irraa yaa'a, wanni adda addaa waan san Rabbiin keenna obaasa adabbiidhaaf. A'uudhu billaah. Walaa xa'aamun, nyaanni isaaf hin taane, illaa min ghisliin, malaa yookaa eelaa irraa malee, malaa warra ibiddaa malee jechuu. Duuba sanumaahu laa ya'kuluhu, isa hin nyaatu, laa ya'kuluhu, isa hin nyaatu, illa alkhaaxi'uuna, dilaahoo malee, illa alkhaaxi'uuna, dogoggoroo malee, warra addunyaarratti karaa haqaatirraa goree karaa dharaa qabatee kafare malee nami san nyaatu hin jiru. Illa alkhaaxi'uuna jechuun illa alaathimuuna, dilaahoo malee. Eennu baana san? Orma nama kaafiraa baana, orma kaafirtootaa baana. Akkana. Falaysa, hin taane, lahu, isaaf, alyawma, ardhan tana, guyyaa qiyaamaa baana, haahunaa, asitti, bakkee qormaataatitti, hamiimun, firri, hamiimun aanan isaaf hin taane ka waan kana dandahee irraa deebisu. Walaa xa'aamun, nyaannilleen isaaf hin taane, illaa min ghisliin, malarraa malee, eelarraa malee, eelaa yookaa malaa malee, malaa irraa malee jechu. Duuba laa ya'kuluhu, isa hin nyaatu, malaa san hin nyaatu, illa alkhaaxi'uuna, dogoggoroo malee, warroota karaa haqaa gadhiisanii karaa dharaa qabatan malee jechu. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Falaa uqsimu, nan kakadha. Falaa uqsimu, ni kakadha. Beeytonni gariin falaa uqsimuu kana wanni kun jecha lamaa jedhan. Wanni ormi kaafiraa jedhan sun sirrii miti. Kan Qur'aanni haqaa miti jedhanii isaan moroman suni laa jechuun sirrii miti. Deebii Rabbiin itti godhee wanni isaan sun je'an laa miti, dhugaa miti. Uqsimu, kun ammoo dubbii lafaa kaatu jecha biraati. Uqsimu, ni kakadha. Bimaa tubsiruun, waan isin argitaniin, bimaa tushaahiduunahu, waan isin isa argitaniifi, wamaa laa tubsiruun, waan isin hin garreenillee ni kakadha. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Innahu, inni Qur'aanni, laqawlu rasuulin, laqawlu, jecha, rasuulin, ergamaa, kariimin, kabajama'aati. Ka Rabbiin biratti akkaan kabajamu, kariimin ala Allaahi, kan Rabbi irratti ulfinna qabu, Rabbiin kabajuu jechaadha, jecha isaati. Haala kanaanoo falaa, laa jechuun mitii jechu. Wanni ormi kaafiraa jedhan suni sirrii hin taane jechu laa jechuun sun. Uqsimu bimaa tubsiruun, waan isin argitaniin ni kakadha. Wamaa laa tubsiruuna, waan isin hin garreenillee ni kakadha. Innahu laqawlu rasuulin kariim, inni jecha ergamaa kabajama'aati. Akkana jechuun laa uqsimuu kana akkaataa lamatti jecha lama godhan. Laan deebii waa warri kaafiraa je'eeti. Uqsimuun dubbii addaatii je'an. Haa taatu ammoo wanni beekamaanuu. Laan tuni zaa'idatun litawkiidil qasam, kakuu san gadi dhaabuudhaaf, kakuu san jabeessuudhaafi laan sun dabalamtee jedhan, hiikaa biraa hin qabdu. Uqsimu, ni kakadhaa, as keessatti Rabbiin keenna waa hundaan kakatee jedhan, waan takka hin dhiifne. Wanni jiru kun woma lama. Tuun waan nu arginu, tuun waan nu hin garre bar. Wanni lamaan kanaa achi hin jirtu. Waan nu isa arginuuf nu hin garre Rabbiin qofti argu. Rabbii woma uume hundaan kakate. Ufillee nu kakatee jedhan, bizaatii subhaanahu wa ta'aala. Bakka tanatti falaa uqsimu, in kakadhaa, bimaa tubsiruuna, bimaa tubsiruunahu, waan isin isa argitaniifi, bimaa tubsiruuna, waan isin argitaniifi, wamaa laa tubsiruuna, waan isin hin garreen ni kakadha. Ta'uu kakadhe, uqsimu jechuun kakadhe jechuudha. Innahu, inni Inni kakadha jechuudha. Qur'aanni kun innahu qawlu, jecha, rasuulin, ergamaa, karii. Jechi uqsimuu jedhuuf ni kakadhaa jechuudha. Yoo ammoo aqosamtu jedhe, kakadhee jechuudha. Waan raawwatame. Aqosamtu, kakadhe, raawwadhe. Uqsimu, ni kakadha. Akkas dubbiin keessi. Miin kabajamaati. Tayyib, Qur'aanni kun jecha Rabbii keennaati. Shakkii tokko malee kalaamullahi azza wa jal, jecha Rabbii keennaati. Garamiin duuba jecha ergamaa kabajamaatii je'amare? Jechi kun walin diigu? Laa, walin diigu. Walaa tanaaquda, wal diigumsi asin jiru. Qur'aanni kalaama Rabbii ta'uun beekamaadha. Rabbitu buusee, jecha Rabbii keennaa subhaanahu wa ta'aala. Asitti ammoo wanni inni jecha ergamaa kabajamaa jedhu maalifi isatti irkisee jecha isaati maa jee jennaan, li'annahu almuballighu anillah, isatu Rabbirraa geessaa jira. Dubbiin keessi akkana: Qur'aanni kun jecha kiyya ka an buuse, kanarraa geessaa jiru kulleen ergamaa kabajamaadha jechuu dubbiin keessi malee jecha isaa jechuu miti keessi jechaadha. Akkana waan Rabbirraa inni as geessaa, ergaa kana geessaa jiruufi jecha ergamaa kabajamaatii jedhe. Isatu narraa geessu jira jechuu malee jechuma inni lafaa kaasee je'ee jechuu miti. Wamaa huwa biqawli shaacir, lakkii, wamaa huwa, inni hin taane, wamaa huwa, inni hin taane, maa jechuun miti jechu. Wamaa huwa, inni miti yookaa hin taane, biqawli shaacirin, biqawli rajulin shaacirin, jecha nama wallisaatii miti. Wamaa huwa, inni hin taane, Qur'aana baana, biqawli shaacir, jecha wallisaa, biqawli rajulin shaacirin, jecha nama wallisaatii miti. Wamaa huwa, inni miti, biqawli, jecha, shaacirin, wallisaa. Duuba qaliilan, waa xiqqoo, qaliilan, xiqqoodha, maa tu'minuuna, hayni isin amantan, qaliilan, xiqqoodha, maa tu'minuuna, wanni isin amantan. Waan jedhan dubbii sirimaayyuu jalqabumarraayyuu hin amantan yaa orma kaafiraa jechuu malee, lakkii xiqqoo amantanii homaan jettanii mitii jedhan wanni kun. Jecha Arabaatu akkas kenna. Rabbiin illee haaluma kanaan buuse. Qaliilan maa tu'minuun. Amma asitti wanni isin amantan waa xiqqoomaa jechuun kun waan amananii amantiin jaraa xiqqoo fakkaatimi. Garuu akkasii miti. Garuu akkasii miti. Inuu jalqabarraayyuu kaatanii isin hundumarraayyuu hin amantanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf nuti nama wahiiti yoo ati maal taatee yoo jedhanii, xiqqoon shaagalamee jira, xiqqoo busy ture, xiqqoo busy ture. Dubbiin ammoo akkasii miti. Busy ture sirriitti jechuu malee osoo xiqqoo taatee innu fakkeenya amma bakka wayii beeylama qaban yookaan hin qara yookaan haa ta'u hin dhufne, maal taatee yoo jedhanii, no, xiqqoon shaagalamee siin jedha. Wanni immoo xiqqoo miti. Dubbiin keessa sirri shaagalamee jechuu bara, sirri shaagalamee jechuu wanni keessi malee osoo xiqqoo qofa taate inni hafuu hin danda'u waan san silaa bakka hin gaafsa, waan xiqqoo qofa taate silaan shaagalamu. Waan akkasiiti bar, keessi waan akkasiiti. Dubbiin keessi akkas. Qaliilan xiqqoo maa tu'minuuna, wanni isin amantan Quraanatti jechuumi haa xiqqoo dawaa jala qabanii haga sanii kan xiqqaa wahii ni jira wanni jedhu jalaa hin fudhatamuu jedhan. Jalqabumarraa yoo hin amantan jechuu, laa tu'minuuna aslan, sirimattuu jalqabumarraa kaasee isin hin amantanii yaa warra kaafira. وما هو بقول كاهن، وما هو ammas inni hin taane, Qur'aana baanaa beek, وما هو inni hin taane, بقول كاهن jecha raaga'aa hin taane, nama akkanaa waa beeka jedhee waa raagu, wanni akkana akkana taate jedhee kijiba adda addaa raagu, inni waa kijiba odeessitu kanaa miti. إنه وما هو بقول كاهن، وما هو inni hin taane, بقول كاهن jecha raaga'a nama waa raaguu hin taane. قليلا ما تذكرون، قليلا waa xiqqoodha, ما تذكرون wanni isin gorfamtan, ما تتعظون wanni isin gorfamtan jechu, ما تتفكرون wanni isin xiinxaltan, isin nama waa xiqqoo malee hin xiinxalle. قليلا ما تتعظون wanni isin gorfamtan waa xiqqoo. Akkana jechuun jalqabumarraayyuu isin hin gorfamtan, hin xiinxaltanii jechuu, hundimaanu haga saniin gorfamtanii jechuu miti, waa xiqqoollee taatu hin gorfamtanii jechuu miti. Lafumarraayyuu kaafamee isin nama hin amannee hin gorfamnee jechuudha. ولا بكاهن jecha raaga'aatii miti. Jecha nama waa raaguutii miti. قليلا ما تذكرون، قليلا xiqqoodha, ما تذكرون wanni isin xiinxaltan jechuun jalqabarraayyuu isin nama waa xiinxalu jecha أصلا. تنزيل من رب العالمين. هو تنزيل jechuun هو inni Qur'aana baana. تنزيل من رب العالمين rabbii caalamtootaatirra. تنزيل jechuun هو تنزيل، هو inni تنزيل buufamaadha, من رب العالمين rabbii caalamtootaa irraa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.